Akkasiimi jireenya sahabootaa hojii jiraatu. Ati addunyaa tana hogguu jiraattu nama adda addaatu jiraata. Kaan hiriyaa keeti, kaan immoo maatii keeti, kaan immoo ilmaan keeti, kaan hawaasa. Akkasiimi nama kana beektee gosa hedduudha wajji jiraatta nama kana. Akkasiimi nama kana cufaahu wajji jireenya bareedaa wajji jiraate jechuudha nabiin. Mu'aamalaa ma'a ashaabii sahaboota isaatii wajji godhe. Hojiilee sahaboota isaatii wajji hojjete. Min ni'imillaahi ala ummati, min ni'imillaahi, qananii rabbiin ala ummati islaamiyya, ummata islaamaa irra qanani irraa, ni'mata alhubbi fillaah, qananii rabbii jecha wal jaalachuutiya, rabbii jecha wal jaalachuu, qananii rabbiin ilma islaamaaf islaama irra qananii irraa rabbiif wal jaalachuu tanaaya. Rabbii jecha wal jaalachuu tana islaama bichaa qabaa beekaa. Namni biroo hin qabu. Namni biroo hin qabu tana. Rabbii jecha wal jaalachuu eenyu qaba tana? Islaamumaa qaba. Qananii rabbiin islaamumaa islaama irra qananii irraa ni'matul hubbii, qananii wal jaalachuuti, fillaahi azza wa jalla, rabbii jecha wal jaalachuu, rabbii jecha rabbii jecha wal jaalachuu, allatii isii bihaa qananii tanaan, allatii bihaa isii tanaani tuwassaqu, tawassaqat jabaatte, cilaaqatu hariiroon jabaatte, bayna almuslimiina islaama jiddutti hariiroon isii tanaan jabaatteya. Rabbi jecha wal jaalachuu tanaani hariiroon islaama jiddu jabaatte. Munzu bidaayati da'wa, gaafa da'waan jalqaburraa, gaafa da'waan jalqaburraa isii tanaani jabaatteya. Nama jidduu akka hapheen jiraatu, muslima jidduu akka hapheen hariiroon tansiiqni jiraatu, haanni qallaan tokko akka jiraatu, muslimaa fi muslima jidduu haanni akka jiraatu, hapheen akka jiraatu fagoote rabbii jecha wal jaalachuu tanaaya. Gartee fabacdamaa kaanuu fi jaahiliyyati, eeguma jaahilummaa keessa turan, mutabaagidiina nagarree wal jibboo turan, mutaqaatiliina wal loloo turan, jaahilummaa keessatti wal jibbuu fi wal loloo turan, inqalabuu immoo ni dacha'an islaamummaa keessa, bifadlin min allaahi, arjummaa rabbiitiin ni dacha'an, ilaa ikhwatin mutahaabbiin, obboleeyyan wal jaalatanitti dacha'aniya. Kanama gaafa jaahilummaa wal jibbuu turan, wal loluu turanii, islaamummaa keessatti jarummaan san kabirootii miti, kabiroo samii irraan buune, jaruma dursaniitu rabbii jecha wal jaalachuu eegaleeya. Waruma dursan bar, waruma dursan. Qaala ta'aalaa, rabbiin ol ta'e ni jee, fi sha'nihim, waa'ee isaanii hogguu dubbatu, fa'asbaxtum ni taatan arra, binicmatihi qananii rabbiitiin, ikhwaanan obboleeyyan walit taataniya. Ka duraan wal eeggachuu turan ama 100 wal lolan, lola jiidhaa fi goggogaa lafarraa fixe, gostii Awsii fi Khazraj jedhamtu wal duguugan. Akkasitti law anfaqta maa fi al-ardi jamii'an maa allafta bayna qulubihim jedhe. Silaa waan dachii tanarra jiru cufa baaftee gumaa isaanii kafalte, silaa Muhammad walitti hin araarsitu yaa. Walaakinna Allaha allafa bayna qulubihim, garuu rabbii walii araarsee yaa, wal jaalachise. Fa asbaxtum ni taatan, binicmatihi qananii isaatiin, ikhwaanan obboleeyyan taataniya. Summa ja'ala Allahu al-ikhuwwata as-saadiqa, eeganaa rabbiin obbolummaa dhugaa san godhe, daliilan ragaa akka taatu godhe, obbolummaan dhugaa tun ragaa akka taatu, alaa iimaanil abdi bi rabbihi nagara iimaana gurbaan rabbii isaatti amanuuf ragaadha taateeya. Obbolummaan dhugaa tun iimaana gurbaan rabbitti amanuuf ragaa taate. Faqaala azza wa jalla, rabbiin jabaatee guddatee ni jee, innamal mu'minuuna bar mu'mintoonni ikhwatun obboleeyyanii bar jee. Akka waan obbolummaan. Mu'mintoota malee, mu'mintoota jidduu malee hin jirre. Innamal mu'minuuna adaatu hasri jedhaniin. Bar mu'mina jechuun, innamal mu'minuun, bar mu'mintoota jechuun ikhwa, obboleeyyaniya. Akka waan isaan malee obbolummaan hin jirre garte. Obbolummaan akkuma mu'mina qofa jidduu jirtu akkasin lakkaawe Rabbi. Obbolummaa dhalootaarree tanaarra jabduudha jedhan. Tana kitaabaa dubbatee laala. Ta mu'minummaa tana kitaabaa dubbate. Akkasi. Maaltutu wali obboleessi godhe seete? Laa ilaaha illallah, jecha tawhiidaa, hojiin seetan takka, bakki isin ooltan takka, ka gabbartan Rabbii takka, qiblaan keessan takka, nabiyyiin keessan takka, akkasii moo akkasii miti? Hujii walii jaleeydan, guyyuu hujii takka hojii daleeydan, guyyuu Allahu Akbar jennaan masgiida tokko jamma, Allahu Akbar jenna, yeroo takka hojii salaata, yeroo takka afxurtan, yeroo takka furtan. Obbolummaa hojiin keessan takka, miseensa takka, hojiin teessan takka. Obbolummaa ajaa'ibaati bara. Kamaa madahani faarse Rasuulullah, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, nagaa fi rahman Rabbi irratti haa jiraatu, ni faarse. Almutahabbiina fillahi, warra Rabbii jecha wal jaalatu ni faarse yaa Rabbii jecha. Ka faayidaan isaa, ka maslahaa, ka bu'aan jidduu hin jirre. Wakashafa, ni saaqe, an aziimi simaar, nagarree firii guddoo, haza almahabba, haza alhubbi, jaalalti tun oomishtu, fil aakhirati, aakhiratti firii jaalalti tun namaa oomishtu dubbatee yaa. Wakashafa, ni saaqe, an aziimi simaari, firii guddoo, haza alhubbu, jaalalti tun oomishu, fil aakhirati, aakhiratti firii gurguddoo jaalalti tun namaa oomishtu dubbateeya, saaqeeya. Faqaala sallallahu alaihi wasallam, ni jee nabiin, nagaa fi rahman Rabbi irratti haa jiraatu, sab'atun, nama bifa torba qabu, nama sifa torba qabu, yuzilluhumullah, Rabbi ni gaaddiseessaaf, fi zillihi, gaaddisa isaa jalatti gaaddiseessaafiya, yawma laa zilla illaa zillu, guyyaa gaaddisni hin jirre gaaddisa Rabbii malee. Jara torbeen irraa eenyu? Fazakara minhum, ni dubbate jara torbeen irraa, rajulaani, nama lama, tahaabbaa fillaahi, ka Rabbii jecha wal jaalate, ijtamaa alayhi, jaalala san irratti wali qabaman, addunyaa jaalala san irra wali qabamanii irratti jiraatanii, watafarraqa alayhi, jaalala san irratti adda bahan, yookiin du'aa adda baase yookaan godaansa adda baase jiru, yookiin du'a adda baase, yookiin maaltu adda baase, yookiin godaansa adda baase. Gartee nama lameen kanaatutu gaaddisa san, jara torbeenirraa lameen kanaa yaa sifa torban jenne, sifa torbeenirraayis jara kanaa gaaddisa Rabbii jala ta'a jechuudha. Rabbii jecha wal jaalachuun firii isiin qabdu, oomishni isiin qabdu, gartee ma waan isiin namaa calleessitu kanaa jechuudha. Kamaa akkasumatti zamma, ni arrabse sallallahu alaihi wasallam, nabiin sallallahu alaihi wasallam, nagaa fi rahman Rabbi irratti ayyaas, ni arrabse attanaa hura, wal baqachuu, wattakhaasuma, wal dhabu, wal dhaba, bayna al-ashaabi, jidduu sahaaboo, jidduu saahibbanitti wal dhabni uumamu fi wal dheeysuu kana ni arrabseeya. Kamaa zamma, ni arrabse nabiin sallallahu alaihi wasallam attanaahura, wal baqachuu, fi wattakhaasuma, wal falmu, wal dhabni uumamu, bayna al-ashaabi, jidduu saahibbanii wal dhabni uumamu kana ni arrabseeya. Faqaala, ni jedhe sallallahu alaihi wasallam, nagaa fi rahman Rabbi irratti haa jiraatu, laa yaxillu lirajulin, gurbaa tokkoof halaalii miti, an yahjura, ooduu, akhaahu, obboleessa isaatiin ooduun isa halaalii mitiya, fawqa salaasii layaalin, guyyaa 3 ol obboleessa isaatiin ooduun isa halaalii mitiya. Guyyaa 3 ol obboleessa isaa islaamaa guyyaa 3 ol isaa ooduun isa halaalii mitiya. Yaltaqiyaani yoo wal qunnaman, yaltaqaani wal qunnamanii, fayucridu haadha, kunis yoo irraa garagale, wayucridu haadha, kunis yoo irraa garagale, katti kunis gamas, kunis gamas dhiibate, kunis gamana, lachuu adda dhiibatan, bitaa mirga adda dhiibatan, garteema kunis garagala, kunis yoo garagalee, Wa khayruhumaa, isaan lamaan irraa ka caalu, alladhii, isa, yabda'u bissalaami, ka salaamtaan jalqabuutu irra caalaaya. Kamtu irra caala? Ka salaamtaa ka hin agarre galagalansa san dhiisee ka kaan achi dhiibatu assalaamu alaikum jeen san, santuu irra caalaa jechuudha. Santuu irra caala. Akka gartee Wal dhabaa fi adda fagaachuu kana akka shari'aan jibbu laal. Guyyaa 3 ol jechuudha. Guyyaa 3 aara buufattee, san booda guyyaa 3 aara ni buufata namni. Yeroof aarteemi borullee xiqqasho si keessa hafa, guyyaa sadiitti immoo si keessaa ni haqamti yoo summii biroo qabaachuu baatte. Guyyaa 3 bar nama keessaa ni dhumti yeera. Nama keessaa ni dhumti jechuudha. Guyyaa 3 namaa kan Rabbiin ni beeka, nama kana isaa uumame, faabrikaa Rabbiiti namni kun bar. Sana'ata Allaahi allatii atqana kulla shay. Namni kuni faabrikaa Rabbii irraa, faabrikaa Rabbii hawaa waa cufa bareechee uume. Sanirraa uumame namni kun isaa uumee ni beeka bar. Garuu gaa summiin biroo leecalloo yoo nama guutte, summiin biroo yoo nama seente, laydaan daftee namarraan qabbanoytu. Buseen namni garii busee qabaa bara. Namuma kana gizee arke jinniin tiyya na kaatiya. Namuma kana gizee arke lubbu loli loli naan jettiya. Aboo duraa adaba obboleessa keeti. Lakki if keessatti arkee maal of keessatti agarte? If keessatti arkee shayxaana. Shayxaana kiyyaan na kaa ee shayxaana maa barta nama kana barta. Khalaas wal loluun ni jirti, garuu immoo obboleessa guyyaa meeqa summii garaa fixataniif guyyuma sadiis khalaas. Xilaata isa kana yoo jeeftee bar, yoo agoote bar, islaamatti hulaata qabantee bar. Isa kana yoo waa guddaatee bar, bulukeeta islaamaa tokko jiisitee jechuu bar. Islaamni bulukeetaan almu'minu kal buniyaan hin jenne, yashuddu ba'duhu ba'dan hin jenne, ka jaarmaayati hin jenne, jaarmayni bulukeetuma tokkotti kaan jabeessa, kaan jabeessa jenne. Bulukeetuma kana tokko yoo boksiin dhoyte mana kana urtee, mana namticha kana fuutee boolis dhaabaa geesse, manuma islaamaa abbaa urtee jechuudha, harkuma keetiin urtee jechuudha. Si qofaan hin jaaramu islaamummaa. Islaama oguu nun jaan eenyu ana ati walitti bi akkas jechuudha. Walaa tanaabazuu, walaa maal jee, walaa talmizuu anfusakum jedhame, lubbuu teessan hin arrabsinaa jaawar. Obboleessa kee arrabsu jechuun if arrabsite jechuudha. Isa goddaate jechuun islaamummaan atumaa if goddaate jechuudha. Walaa talmizuu anfusakum hin jedhu akkas jechuudha. Dhukkee irraa kaafnee yaa neeynee karshallee jedhanii bara. Wal qixxeessine jedhan. Harkuma keenyaan islaamummaa tana diiguu jirra. Wafii siiratii, seenaa nabii keessatti, sallallahu alaihi wasallam, nagaa fi rahmaan rabbi irratti haa jiraatu. Najidu, ni agarra. Najidu, ni agarra, nabii yu'aamilu, isaa hojjetu, ashaabo, saabota isaa, mu'aamalatan, hojjechi hojjetinsa, tadullu, nama qajeelchitu, alaa hubbii lahum jami'an, jaalala isaaniif qabu, cufa isaaniitiif qabu irratti nama qajeelchitu wajji hojjetaaya. Waka'annahu, akka waan nabiin sallallahu alaihi wasallam, nagaa fi rahmaan rabbi irratti haa jiraatu, yakhussu, kopheessuuti, kullu sahaabiyyi, cufa sahaabiidha akka waan kopheessuuti, bihubbin khaasin, jaalala kophaatiin akka waan kopheessuuti yaa cufa sahaabotaa jaalala kophaatiin kopheessaa, jaalala kanaaf kannu, kanaaf hin kannu, kanaas akkuma isa fakkaatu kannaaf. Namni kun qaala hin qabu, namuu qaala qabaame, namuu qaala qaba, namuu qaaluma isaatti, namuu dandeettii addaa qaba. Ammas akkasimi namuu uumatti fildii addaa qabu, akkuma namuu walii ol jiran qaala qabaritti jaalala raabsaafiya. وكأنه، akka waan nabi yakhussu, kopheessuti, kullu sahabi, cufa sahabii, cufa sahaabaatiif, bihubbin khaasin, jaalala kophaa tiin kopheessu. Yakhtalifu jaalalti san wal dhaba an baaqi ashaabihi dhagarree jaalala sahaabota kaanirraan wal dhabu tokkoof kopheeysaaya. Waan jaalala kaaniin wal dhabu kanaaf kanaan kopheeysa. Waan jaalala kanaa kanaan kopheeysu kaaniin hin kopheeysine jechuudha. Gartee ma akkas godhaaya. Haysu najiduhu ni agarra nabii sallallahu alaihi wasallam nagaa fi rahman rabbi irratti haa jiraatu yasifu ka fakkeessu agarra ashaaboo sahaabota isaa bisifaatin sifa tu'azzizu jabeessitu sifa jabeessituun isaan fakkeessa min al-ulfati jaalala isaan keessa jabeessitu wattaqaaruba walit dhiheeysuu walit dhiheenya jabeessitu walit dhiheenya beeynahu wa beeynahum jidduu isaatii fi jidduu isaanitti walit dhiheenya jabeessitu garteemi sifa akkanaatiin isaan fakkeessaaya sifa agarree jaalala gajjabeessitu deebitee isaa fi sahaboota jiddutti walitti dhiheenya jabeessitu. Sifa akkasiitiin cufa isaanii yaamaaya. Fayasifu ni fakkeessa Zubeyri fakkeenyaaf Zubeyri ni fakkeessa Ibn Awaam bi'annahu hiwaarii jaalallee kiyya je'ee akkasitti isa fakkeessaa jaalallee kiyyaaya. Inna likulli nabiyyin hiwaarii wa hiwaarii Jubeer ibn Awaam jee. Nabiin cufti jaalalloo dhuunfaadhaa qabaaya. Ka iccitii itti himu, ka keessa isaa itti himu, hiwaarii jedhaniin. Hiwaarii jechuun jaalallee dhuunfaadhaa hin jiru. Nama iccitii itti himtu, nama waan addaa itti haasoftu hin jiru. Nabiyyiin cufa hiwaarii qabaaya. Ani hiwaariin kiyya eenyu jedhe? Hiwaariin kiyya Zubeyrii jedhe jechuudha. Gartee amma Zubeyriif waan kanne kana nama birootiif hin kannu, sahabaati birootiif hin kannu jechuudha. Kana eenyu takhasusummaatti qaba amma kana hiwaarummaa kana Zubeer qofa jechuudha. Gartee amma Zubeer akkana fakkeessa. Wayasifu Abu Bakri wa Umar radiyallahu anhuma Abu Bakri fi Umar immoo ni fakkeessa bi'annahuma akka isaan lamaan kuni waziirahu itti aanota isaa ta'an. Inni nabiidhaami isin itti aanota kiyyaa itti aanota kiyyaa jee akka itti aanota isaatti fakkeessa jechuudha. Mootii waziira hin qabu? Itti aanaa hin qabu? Itti aanaan nabiidhaa hin? Isin itti aanota kiyyaa jedhan. Amma kanaan jira kanaan sifa addaa kanneef moo kanneef? Sifa kophaa kanneef. Waja'ala Huzeyfaa Huzeyfaa ni godhee Ibnu Yamaan Huzeyfaa Ibnu Yamaan Huzeyfaa Ibnu Yamaan ni godhe radiyallahu anhu rabbi irraa jaalatu kaatimi sirrahu nama iccitii isaa dhoysuuf san godhate nama iccitii isaa saahibu sirri rasuulillah jedhaniin saahibu sirri rasuulillah jedhaniin abbaa iccitii ergamaa rabbii jedhaniin maqaa munaafiqootaa nama 400 ka dhiiraa isa bira jira dhalaa nama 70 fi wayi maqaan munaafiqoota dhalaa eenyu bira jira isa bira jira. Umar dhufeeti yaa Huzeyfaa maqaan kiyya keessa jira mee naa laali jedhan. Umar bar munaafiqaa if shakkaa bar an munaafiqa jedhe naafeeti wayii if shakkina amma callaa sanii minaafeeti callaa yetaxaarraa. Mu'mina quality qabu minaafeeti. Xaxxaarra'amee ifumaaf ifa xaxxaarrate eenyu si xaxxaarre. Akkas jechuun laal. Amma Umar laal maqaa sacha keessa niin jira ijaan. Huzeyfaan cal. Waan Umar ittiin himne iccitii Huzeyfa hime jechuudha. Maal ni beeka. Waan nabiin hin baasin je'een kana hin baasu. Eessa gara garaadachitti hin gala malee waan kana. Garaadachitti hin gala. Wajjuma awwaalama malee hin himu jechuudha. Namuu sifa uumaa addaa ni qaba moo qabu namni kun. Akkasitti namuufuu jaalala addaan raabsaaf namuufuu koodii isaatiin yaama. Namuu koodii qaba. Qudurii qabu namni kun. Namuu qoodii namuu fildii adda addaa qaba. Akkasimi nama san fildii sanii yaama jechuudha. Dandeettii inni qabu san sanii yaama nabiin sallallahu alaihi wasallam. Walaqaba ni qoose Abaa Ubeydaa Aamir ibnu Jarraah ni qoose. Bi'annahu amiinu ummaa amanamaa ummata kanaa jeen. Inna likulli nabiyyin. Inna likulli nabiyyin amiinun, inna likulli ummatin amiinun, ummanni cufti amanamaa qabanii, wa amiinu haazihil umma Abi Ubeydata Aamir ibn Jarraah jedhe. Amanamaan ummata kanaa Abaa Ubeydaatiya. Maaliif beeyta? Maaliif beeyta? Nama abbaa isaa ajjeese irraati amantii tana eenyutti amanta silaati? Guyyaa lola Uhud abbaan ajjeefne? Abbaa ajjeesee bara. Jaarsi duruma dhaabbata. Lola isa dhorke. Asiin deemaa duruma jira. Asiin deemaa duruma jira. Akka inni sossoone godhe. Inni silaan feene. Gizee as jiru qudhub jeetuma dura ta'a. Gizee asiin deemu qudhub firraa fuudhee kaa abbaa isaa ajjeese jechuudha. Ati nama diinii jecha, amantii jecha abbaa isaa ajjeese. Kanarra amantii eenyu irratti amanta kanarratti? Kanaa ol kabiroo eenyutti amanta amantii yoo? Namni itti amana ni jira? Namni abbaa amantiif jecha abbaan qusatin waan biroo ni qusata. Maallaqa ni fudhata. Ni gurgura, islaamummaa ni gurgura. Abadan hin gurguru. Umar ibn Khattaab gaafa du'uu deemu, silaa aangoo tana jee, akka tartiiba godhamne sanitti ana boodaan Usmaani tartiibni egaa khaliifaan sadaffaa Usmaanii, khaliifaan takkaffaa Abubakri, lammaffaan ana, sadaffaan Usmaani. Silaa tartiibni nabiin kaaye kun jiraachuu baate, egaa tartiibni nabiin kaaye aangoon Umar boodaa eenyu dabarti? Usmaanii. Silaa nagarree tartiibni nabiin godhe kun jiraachuu baatte, an silaa aangoo tana namaan itti kan hin beekaa, silaa Abu Ubeydattiin kannaa jeera. Maaliif jennaanu, amiinu haazii ummaa jee nabiin, amanamaa ummata kiyyaati je'ee akkasii. Tanaafuu an ummata islaamaa kana silaa isaan itti dhiisee, isa dhiiseetiin silaa du'aa jee bar. Garuu maaliin godha jee, egaa tartiibni duroon kaayamee jira. Akkasin namuu dandeettii qaba, garteemi namuu wanni qaba. Namuu dandeettii addaa qaba. Ni hima. أعلمكم بالحلال والحرام، أعلمكم بالحلال والحرام معاذ. Namni isinirraa haraamii fi halaal bareechee, akkaan tolchee miidheessee beeku, gad qilaawee gad fagaatee haraam kamii haraamii akka gaarii beeku eenyu? Mu'aaziyaa. Aqdaakum Aliy. Namni daanyummatti jabaadha, hin deebine, waa murtii godhutti jabaadha isin keessa Aliyyiya. Afradakum Zayd. Namni hirtaa ni beektaa, faraa'ida jedhanii, ilmii hirtaa jedhanii jirti. Hirtaa ilmii hirtaa jedhanii, faraa'ida. Namni faraa'ida kana akka gaaritti hadaa fi wanni keessaa guuree, buraanaa keessaa guuree, akkaan faraa'ida kana beeku tolchee eenyu'a? Zaydiya. Aqra'ukum likitaabillaahi Ka'ab, Ubay ibn Ka'ab. Ka quraanaa rabbii dha godhee qara'u, akka gaarii lash godhee qara'u eenyu'a? Ubay ibn Ka'ab. Yaa ni nama war fildii qaba bar akkasii. Arhamukum, arfaqu nnaasi bi ummati, Abu Bakr jaa. Namni ummata kiyyaaf garaa laafu Abu Bakr yaa. Namni ummata kiyyaaf garaa laafu Abu Bakr yaa. Ka haqarraa hin deebine immoo, ka dhugaa muree murteessu eenyu'a? Umariyaa san. Umariyaa je'ee akkasitti namuufuu kan naa barrabe. Dilli sahaabootaa san fildii qabaa beeka. Dandeettii addaa qaba. Akkasi beeka namuu. Namuu nabiin bakka ramade san, bakka nabiin dalagaa itti bobbaase san achi bobba'ee dalaga namuu. Namuu hojii isaa raawwata. Namuu imaama isaa baha. Wayyaa obboleessoo bara. Fi aqalli min zaman, yeroo xiqqoo takka keessatti, hoggu takkatti Madiinaa galee, amata waa xiqqoo takka keessatti jijjiirama amantiidhaa, jijjiirama amantii osoo hin ta'in jijjiirama aalama irratti, jijjiirama aalama irratti dhiibbaa fidu, ka aalama hoggusii jijjiiru, jijjiirama akkanaa uumee kute. Maaliif jennaan, dhiira dalage, dhiiraa dalage bar, dhiiraa waa dalagaa bar, dhiira hojjettoota oomishe jechuudha. Nam 124,000 dhiisee biraa du'e. Namni 124n kun. Jaziiraa Arabaa wajji bilisoomsanii xaa'oo keessaa cabsanii waaqa cufa keessaa diiganii jechuudha. 124,000 kuni hogguu inni du'e addunyaa taan eenyutti ergatti geesse? Fursii fi Room eenyu cabse? Jara kanaa cabse jechuudha. Aalama daawaa keessa. War gizee harki ilkeen jaanta bakka takka jirtu waa cilinaa jaan. Harki ilaal qubni ka bakka takka jiru waa qabaa jaan. Kasimi namu dalagaa isaa irra gizee bobba'ee fi aqalli min zamaan jaan. Addunyaan akka jette nama zamana gabaabaa keessatti taariika jijjiirama aalama irratti uume jaan. Jijjiirama aalama irra guutuu zamana xiqqaa tokko keessatti addunyaa irra jijjiirama fidee Muhammadii fi sahaabota isaati jedhanii barreessan. Taariika irratti akkasii katabbe. Maal jennaanu barakaa qabdi sosoinsi isaaniitii fi ejjennoon isaaniitii hojiin isaanii hojii barakaa qabdi. Kitaaba rabbii qabanii harkaa deemanii akkasiimi dhugaa irratti ammaas deemanii nama miidhaaf hin deeman. Hogguu takka jijjiirama aalama irratti uuman jechuudha. Yeroo xiqqoo takka keessatti. Fi aqalli mina zamaan jedha. Nuti kophaa deemu jirra. Wanni okkotee teenya bilchee jiru kophaa. Kaanis achi kophaa deema, shayni kaanis achiin kophaa deema. Bobottolleedha. Eeyruun bobottollee taate. Maaliif bobottollee taate? Kana keessa dhiiraa jira. Dhiira dhagarree sheekuma kana akka waliin dhufne. Sheekkootummaan tun akka waliin mari'anne adda dhoorku jiraa bara. Dhiiraa jira dhiira nagarree harka bitaa warruma waan kanan ramadamee jara kan akka wal bira dhufanii mari'an dalagu harka lafa jalaatiin dalagaan isaa kanuma maallaqa fudhata. Jarri jabaadhaa yoo walitti dhufee mataa walitti qabatee kararra deebi'anii karaa seenan. Nun dandamaniya akkasii jira numa dalagamti dalagaan. Dalagaan maalleenni guddaan baafamee gannaqamee dalagamu jira warra. Gannaqamee ati hin agartu. Zaahira kana agartu. Nuti ni agarra. Warri waan kana dalagu kun nuti ni agarra. Ati hin agartu. Laal kamaa najiduhu akkasumatti nabii ni agarra. Yushaariku ashaabo sahaboota isaa ka sharraku agarra. Fi ma'akalihim nyaata isaanii tti wajji sharraka. Wa mashrabahum dhugaatii isaaniitti ni sharraka. Taqwiyatan jabeessuudhaaf, li'awaasiril suhbaa hariiroo saahibummaa gad jabeessuudhaaf, wal mahabbaa hariiroo jaalalaa gad jabeessuudhaaf. Fa'an Jaabir ibn Abdallaah, Jaabir ibn Abdallaah irraa odeeffamee Rabbii jaraa jaalatu, qaala ni jee kuntu jaalisan kanii taa'uun taheeya fi daarii Daarii mooraa tiyya keessa kanin taa'un taheeya. Mooraa kiyya keessaan taa'u jiraa jechuudha. Famarra bii narra dhufe rasuulli ergamaan rabbii narra dhufee nagayaa fi rahman rabbi irratti haa jiraatu. Fa ashaara ilayya natti akeeke. Faqumtu ilayhi akkasittiin gama isaa ka'e. Fa akhaza biyadii harka kiyya qabee fanxalaqnaa wajji deemne. Hattaa ataa hanga dhufutti ba'da hujri nisaa'ii gariin agarree mana beera isaa dhufnutti. Hattaa ata hanga dhufutti ba'da garii hujri nisaa'ihi mana beera isaa garii mana beera isaa dhufutti. Fadakhala seene summa azzana lii hayyama naa godhe fadakaltu jalaan seene wal hijaabu alayhaa haalan agarree hijaabni isaanirra jiru. Hijaabni irra jiru. Hijaabni jaartii isaa san jaartii nabiidhaa taphni bira seenu gurbaan kun bira seenuun hijaabaa irra jiraa jee. Haala hijaabni irra jiruuniin nabiin dura seeneeti xiqqoo turee hayyama godheefi seene jeen. Maali hanga isiin hijaaba uffattuti. Si galee amma ogguun aan seenu hijaabaa irra jiraa jee. Gartee Akkana sii fi gwaaddanyaa kee walqixa seenuu hin qabdan mana. Akkasiimi ati dura seentee gandaan tolfadhaa jettee gandaan karaarraa maqaa jettee akkasitti saahiba keetiif hayyama goota. Akkas godhee yaa nabiin. Faqaala ni jee nabiin hal min gadaa'in mee wanni nyaatan ni jirti laaqanni gadaa'in faxara. Wanni nyaatan ni jirti laaqanni ni jira. Faqaaluu na'am ee. Fa'uutiya ni fidan bisalaasati aqrusatin biddeena bixxii sadi fidan bixxii sadi yoo qinii sadi qinii biddeena xiqqaa kana qinii ni beektani qinii moo bixxi beekta moo bixxii sadi yoo qinii maal jedhani biddeena xixiqqaa san maal jedhani boo Sirrumaan jira? Sirrumaan jiraami? Ee bixxii yoo qinii bixxii san fidaa. Fawada'ana ni kaayan biddeena san ala nabiyyi, tulluu takka irra kaayan, bakka ol fuudhamtu. Beeki, kursii hin qabu nabiin, kursii irra kaayatee waa nyaatu hin qabu. Haasanii ijoolleen hin jiru, tulluu irra kaayan. Mana isaa waa harka tulluu takkaa jira. Tulluu irra kaayanii, fa'akhadha rasuulullaahi qarsan, akkasii nabiin bixxii san fudhatee, fawada'ahu ni kaaye, bixxii san fuudhee, beeyna yadayhi, fuuldura isaa kaaye, bixxii takka fuudhee, wa akhadha qarsan aakhar, bixxii biroo fuudhee, fawada'ahu ni kaaye, beeyna yadayya, fuuldura kiyya kaaye. Meeqa amma? Takkaa fi takka mi bixxii takka daftu. Summa akhadha saalis, ka sadaffaa fuudhee, fakasarahu bisnayni, bakka lama adda cabsee, faja'ala nisfahu, walakkaa isaa, beeyna yadayhi, walakkaa isaa if dura kaayee, wa nisfahu, walakkaa isaa immoo, beeyna yadayya, na dura kaayee. Meeqatti adda qoode amma? Tokko cinaa adda qoode jechuudha. Gartee mana isaa geessee, gurbaa kan mana isaa geessee. Summa qaala, ni je'ee, hal min udumin, mee buusaan ni jira? Buusaan, buusaa danfa kan beetanii, buusaa beetaa, danfa marakaa, marakaa. Mee buusaan ni jira jee, danfi yookiin maraqa. Qaaluu laa, hin jiru, hin jiru, illaa shay'an min khalli, waa xiqqoo, khal tokko, khal waa xiqqoo tokko malee jedhaniin, khal waa xiqqoo takka, illaa shay'un, waa xiqqoo, min khali, khal waa xiqqoo takka malee. Qaala haatuu, fidaa khaluma sanuu. Fa ni'mal udamu huwa, irra caalaa danfaatii inni bar, khal jechuun irra caalaa danfaatiya, irra caalaa jee. Akkasitti khalii fi biddeena san nyaate jechuudha. Bar nabii bar jiruu huqqattuu, jiruu qalloo nabii keessa jiru gizee qaraane, riyaada keessatti hin qaraane isin. Jiruu qalloo fi jiruu huqqattuu nabiin keessa ture tan hin qaraane riyaada keessatti. Takkaa bar biddeena gingilfame nyaateen beeku bar nabii. Biddeena gingilfame, gingilchaa gingilfamee axxaarra'ame kana nyaatteefi. Kan gingilfamin nyaachuu ture bara inni. Kan gingilfamin jechuudha. Ka ijee fi ka girdii qabu, kan ka qashaa qabu kana nyaachuu ture jechuudha biddeena. Hayaanni inni dabarse jiruu qalloo jedhanii, jiruu huqqattuu nabiin dabarse jedhanii, ni boocha gizee riyaada qaraanu, fadaa'ila qaba riyaadni isa si boochisa wallaahi. Kamaa laala akkatti amma jaalala jara kanaa kan amma nabiyyiin guddaa kun nama tokko fidee mana isaa gizee nyaatu, gurbaan kun amma jaalala isaa olii kam asii gizee kee, gurbaan kun maal jedha amma olii isaa nama guddaa san mana geessee, gizee suuta tawaadu'a wajji nyaate, wajji nyaatu kana wal qixxeessee hogguu nyaatu, abo sheeni sheeka bira dhaqeetiin, sheeni abo wallaahi boo wanni numa qaba, wallaahi sheeni san tawaadu'a qaba, ni jaalattu, ni jaalattaa, waan akkanaati jechuun jaalalata nama oomtu laal. Kamaa yushaariku nabiyyu, akkasuma nabiin ni shaaraka ashaaboo, sahaabota isaa, kazaalika, akkasumatti, fi mazaahihim, kunoo qoosaa isaaniitis, qoosaa wata kan jamaan hin jiru, wal qoosuu tanaas itti sharrakee isaanii hojii wal qoosa, walahwihim, tapha isaaniitis ni sharraka. Walam yakun mizaahu, qoosaan isaan taane, illaa haqan, haqa malee hin taane. Oguu waa qoosu haqumaa waa qoosa. فمزاح أصحابه فمزاج فمزاح أصحاب، qoosaan sahaboota، sababan sababata sahaboota qoosunsa، فمزاح أصحاب، sahaboota qoosunsa، sababun sababata، min asbaabi, sababoota، ra'iisa kaduraa, sababa duraa taaya, fi talaaximi, wal simachuudhaaf, wal qurbii, walit dhiyaachuudhaaf sababa duraa taaya. Namni guddaan tokko yoo si qoose walitti hin dhiyaattu, walitti hin dhiyaattu, walii ilmaa hin simattu. Ka duraanillee halaalaa sodaattu, inni kun nama guddeetti halaalaa sodaattu, assalaamu alaikum illee yoo sodaatte, yoo si hojii taphate itti dhiyaattu, itti dhiyaatte. Sadarkaa qoosaa, sadarkaa isaanii hojii taphatu, sadarkaan san maal godha? Sadarkaa isaan isa simachuudha, isatti dhiyaachuudha isaan gootiya. Sababa bareeda moo sababa bareedaa miti? Ee. Wa min haadhihi almawaaqifi, mee ejjennoo tanarraa, arraa'i'a, ejjennoo bareedduu tanarraa, allatii ussirat, ta faaneessite, ussirat, odeefamte, an rasuulillaahi, ergamaa Rabbii irraa odeefamte, maa rawaahu Anas, Anas kanuu odeesse, anna rajulan, gurbaan tokko, min ahli baadiyyaa, warra baadiyyaa irraa kan tahe, kaana ismuhu Zaahiran, maqaan isaa Zaahir ka jedhaniin, kaana yuhdii, hadiyyaa kanna, linnabiyyi, nabiyyiidhaaf, hadiyatan, hadiyyaadha fidaaya, min albaadiyyaa, baadiyyaadhaayi hadiyyaa nabiidhaaf fidaa. Gurbaan kun oguu baadiyyaa dhaqee nabiyyiidhaaf baadiyyaa fida. Hadiyyaan baadiyyaa maali? Lukkuu faaha. Baadiyyaa gidee dhaqan hadiyyaa maal faa feetati? Marxuma naa fidin jiin, shamiza naa fidin jetta. Haboo ta'e gizee adaadaan ta'e baadiyyaa taraa gizee dhuftu adaade maal naa fidi jettaan? Lukkuu akkasimi korbeessa tokko faa baree mar. Hadiyyaan baadiyyaa lukkuu faadha, korbeessa tokko faa akkasimi. Gurbaan kuni hadiyyaadha fidaaf nabiidha baadiyyaarraa. Waan akka lukkuu, waan akka korbeessaa hin jiru akkanaa kan. Fayujihizahu rasuulullaahi, fayujahizahu, ergamaan Rabbiitis hogguu inni asii deemu, hogguu inni magaalaa dhufee waa gurguratee galuu deemu, nabiinis gurbaa kana ni qopheessaa yaa sinqii faa itti godhee gad lakkisa kaa akkasi sinqii faa. Namni baadiyyaa irraa gizee waa si fide, ati maal maaliin gaggeessa? Atis waan akka sinqiitiif waa itti bittee gaggeessa akkasii. Nabiin akkasi gurbaa kana faraqaadhaa taraa isaatiis fayujahhizahu, ni qopheessa, ni kurfeessa gurbaa kana Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Izaa araada, ogguudha inni fadhee, an yakhruja, bahuu fadhe, magaalaa irraa gama isaa baadiyyaa san bahuu fadhe, nabiinis ni qopheessaa gurbaa kana. Ni qopheessa jechuun sinqii faa itti godha. Amma si galee gaala isaa fe'aaf, gaala isaa fe'atee, harree faa waa fe'atee hin deemu, akkasi qopheessaa yaa. Faqaala nabiyyu, nabiin ni je'ee, inna Zaahiran, Zaahir, baadiyyatunaa, Zaahiri nagarree warra baadiyyaa teenyaatiyya. Wanaxnu, nuti immoo, haadiruhu, nuti immoo warra magaalaatiyya. Taphaa bara maqoosaa dhagartee bar taphaa bar nuti nagarree warra murrutii warra magaalaa isaaniiti. Isaan immoo, Zaahir immoo warra baadiyyaa teenyaati. Gizee yoo amma taphuma taphaa miti. Zaahir faan warra baadiyyaa teenyaati. Nuti immoo warra magaalaa isaaniiti. Kana jechuun baadiyyaa teenyaas Zaahir faan nu jira. Magaalaa teessan immoo nuti isinii jira jechuu bara. Akkasiimi inna Zaahiran, Zaahir, baadiyyatunaa, baadiyyaa teenya, warra baadiyyaa teenyaati. Wanaxnu immoo haadiruhu, nuti immoo warra magaalaa isaaniiti yaa. Nuti isaan achii qabna, isaallee nuti asii qabaniya. Innis gizee achi dhaqe hadiyyaa fida, nabiinis gizee dhufe sinqiidhaan gaggeessa. Akkasuma gurbaan kun as gizee dhufe yoo keessummaa, nabiillee baadiyyaa sana gizee yoo keessummaa, akkasii jechuudha. Wakaana nabiyyu, nabii, yuhibbu, ni jaalata gurbaa kanaaya. Wakaana rajulan, gurbaan kun, damiiman, nama fungaadhaa yaa gurbaan kun. Fungaa namaati. Fokkotaa beektaa? Fokkotaa hin bareedu yaa gurbaan kun. Suuraan isaa. Fa'aataahu nabiyyu, nabiin yooman guyyaa tokko itti dhufee, wahoo yabiicu mataa'u, isaa meeshaa isaa gurguru itti dhufee, fa'ahtadanahu min khalfi, hudduu duubaan itti marame nabiin. Hudduu duubaan hacuucee qabe akkatti. Akka dur gaafa dur akkatti hudduu duubaan dhufanii waliin qabanne. Eenyu an na beek na beek. Yaani nama san jala dhokatanii. Gizee awaa eenyu ati eenyu ati hin jettu. Akkasin nabiin gurbaa kun dhufee hudduu duubaan qabeya. Ilaa nabiin guddaa meeqa nabiin kun gaa asii ka'ee inda sidrati muntahaa dhaqaa beeki. Jibriili maqoo jibaa nabii kana sabaa asitti fakkaatin. Akkana gurbaa kanaa hojii taphatu kan amma ati gurbaa kana tuffifuu hojii haasoo itti asira. Maloo qaba. Namtitti gaalaan deemtu ta qolaan gurgursan ol naqanii qolaan irraa naqatanii laaqana kannanii fi bishaan qabbanaawaa kannanii fi barandaa irratti hafuura baafadhu deemee yoo jedhanii maaloo qaba. Qolaan rabee ta harree bishaan qoraan harreetiin deemtu san irraa bitatanii faxara kannanii fi nyaata maallaqa malee kophatti nyaata kannanii fi bishaan qabbanaawaa kannanii fi akkasii hafuura baafadhu fedhoo shaawara illee fudhadhu deemii gammoojjii tana keessa miilaan deemta yoo jedhanii maaloo qaba. Maamila nu taataati jedhanii saayiba yoo godhatan. Hulii qoraan sii suduudu mana kan fiddu. Akkasiin laaqana kan ta'ee fi bishaan kan ta'ee fi. Oo taraa dhuftu lukkuu sii fiddiyu. Wallaahi sin yaa bar garaa bar bar lukkuu bilaa siif dee dhufti. Hanguma shaawara fudhatte sanii jecha. Namni dalagaa akkana maan dalayin. Bareeda moo bareedaa miti? Akkana wal keessa wal simachuu. Akkanuma jechuudha warra akka biyya keenyaa gizee ilaalu. Quraanuma irraa bitattee gaalatti irraa jiifattee aluma sani gidaadha maallaa kan ta'eef aduu san keessa ofoon san ol neexxee laaqana kan ta'eef bishaan qabbanaa kan ta'eef achi galtaa eeganaa olla mee shaawara fudhadhu deemi'a. Jettee akkasitti taraa dhufu bar lukkuu sii fiddee dhufti wallaahi siin jaa. Walif fira taatanii akkas jechuudha. Nabiin ni beekaa bar. Nabii wajji jireenya namaa beeka gartee. Wahuwa yabiicu ni gurguraa isaa mataa'ahu meeshaa isaa gurguratu namticha san fa'atadana hudduu duubaan qab godhee bar itti marame hudduu duubaan min khalfi hudduu duubaan wahuwa laa yusiru gurbaa kun hin arku yaa eenyu eenyu kan jaa gurbaa kun amma faqaala jee jaan faqaala rajulu arsilni nagalakis nagalakis man haza eenyu kun Kana qabe kun eenyu? Akkana jaa. Beektee amma nabiin immoo itti taphata. Qabee itti taphataa beeka. Faltafata oguu kan millatu. Facarafa beeke nabiyya nabii ta'uu beeke. Sallallahu alaihi wasallam. Waja'ala nabiyyu nabiin jechuu seene yaquulu jechuu seene man yashtarii abda gabricha kana eenyu narraa bitaa jechuu seene. Eenyu narraa bitaa moo gabricha kana? Inni kun gabricha kiyyaa narraa bitaa. Taphaa bara amma tapha laal. Tapha wayyi wayyi bara hojii taphataa bara. Aboo gurbaa kana gabricha kiyyaa narraa bitaa. Jeena. Je'eeni bara. Faqaala jee gurbaa yaa rasuula yaa ergamaa rabbii. Izan. Ayi. Eega akkas taate wallaahi tajiduni ni agarta kaasidan rakisha ta'uun agartaa yaa. Gatii siin baasu. Eega kana gurgurattu taate. Rakishan na gurgurattaa jeen gatii siin baasu an. Izan eega akkas taate wallaahi kana gurgurattu eega taate wallaahi tajudini ni arkatta kaasidan rakisha ka gatii hin qabne ta'u nagartaa jeen. Eega kana gurgurattu taate na gurguradhu garuu na gurguradhu garuu yoo kana gurgura taate gatii siin baasu yaa nabiyyi rabbi. فقال النبي نبي نجي صلى الله عليه وسلم لكن عند الله أتي ربي برت لست بكاسد رخشة متيات إيه نما بر رخشة توني مرايا أتي ربي بر رخشة متي إيه أتي ربي برت قالي أو قال نجي إجا يورا يوري لكن عند الله أنت غالي أتي ربي برت قالي لا جينجا Egaa namni amma baadiyyaa irraa dhufe je'ee wanni jechuun ni mala akkasiimi. Ee laakiin gurbaan kun gurbaa amala bareedaa qabu. Gurbaa nashaaxa qabu kan. Ee namni bar namni obboleessoo bara wanni dhaanee miti yara. Naannoodhaa wal hin caalu bar namni. Naannoo fi gandaa fi maarree wal hin caalu. Namni maaliin wal caala? Iba inna akramakum indallaahi qaaqum. Shanyii gosaa miti. Bifaa fi wanni dhaanee miti. Akkasitti akki jee bar umeeyyaan gizee Bilaal irraa bitu. Abubakri dhufee gizee mucaan kun jee dur nama nagayaa ture jee. Mucaan kun dur nama nagayaa ture jee. Eeguma Muhammad saahibuu eegale bade jee iyyaalawe jee eeguma Muhammad saahibuu eegale. Dur qaalii kiyya godhan lash ja'a ni dalaga. Eeguma Muhammad saahibuu eegale na harkaa badee jee bar. Amma namni Muhammad jee arga saahibee ni badaamee sila. Eh? Amma bada ittiin haajamu jee isuma akkana jee qabee tumu itti dhufe Abubakri kaa naraa gurguri jeen. Meeqa jennaan Meeqa jennaan 100 jeen. Akkasitti dhibbaa kafalee irraa bite. Oguma 100 irraa fudhate silaa qarshii takka naan jetteewu amma booda bu'aa naan qabu silaa tokko naan jetteewu simaaf hin gurgure jennaan na biratti bu'aa hin qabu rakisha kun takkottu qarshii takkottu si gurgure jennaan wallaahi jeen si bira rakisha malee na bira qaali silaa 1000 naan jettee on sirraa hin bita jeen. Ati bira rakisha qarshii tokko malee ati silaa 100 naan jechuu baattee 1000 naan jette anis 1000 san silaa kafaleetumaan bita jee. Si bira rakisha malee na bira qaaliidha jee. Gartee namni kun nama jabaa jechuudha. Nabiin bilaash akka hojii taphata nama jaba jechuudha. Anta indallaahi gaali ati rabbi biratti qaaliidha jee. Haakazaa kaana yata'aamalu akkatti hojjechuu ture nabiin ma'a as nafsi ma'a nafsiyya ma'a nafsiyya ma'a nafsiyyati nafsi hojii akka taphataaya. Nafsii ashaaboo sahaboota isaatii hojii akkatti taphata. Lubbuu sahaboota isaatii hojii akkatti taphata. Fa yu'lii ol aansa. Ol aansa min sha'anihim sadarkaa isaanii ol aansaaya. Amma sadarkaa gurbaa kanaa ol fuudhee ol fuudhe. Sadarkaa isaan kanaa ol aansaa nabiin akkatti ol aansaa. Fa yus'idu ni gammada Rabbiin. Nabiin ni gammada. Lisa'aadatihim gammachuu isaaniitiif gammada. Hogguu jarri kun gammade ni gammada nabiin. Wayaxzanu ni hiraara lihuznihim hiraara isaaniitiif hiraaraa yaa. Sahabboonni isaanii yoo hiraara ni hiraara nabiin. Yoo isaan gammadan ni gammada nabiin sallallahu alaihi wasallam. وفي أهلك اللحظات المسلمين Yeroo Islaamni dukkana keessa turan, shiddatan, cinqatan, cinqii keessa turan. Ee wajadnaa Rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam ni agarre ergamaa Rabbii ma'a asaabii saabota isaatii wajjin ka waahidin minhum akkuma tokkoo isaanii tahee agarreeya. Yeroo muslimtoonni dukkana keessa galan, cinqii keessa galan san nabiilleen hangam ta'e? Akkuma tokkoo isaanii cinqatee rakkatee argameera. Malee dagarre yeroo san inni kophatti isaanii wajjin silaa inni nugusaami silaa namni nabii irra muudame ni jira silaa ka isaa ol muudame daanyaan mootiin ni jira silaa hogguu jara kanatti rakkoon dhuftee hawaasa kana cinqinti dhufte wajji cinqiin sanatti dhuftee isaas wajji rakkate hawaasa. Wofii ahlakii Yeroo dukkanaa lahazaatil muslimii yeroo dukka ashira yeroo hin agarree dukkana keessa ture islaamni shiddatan cinqate yeroo san keessa wayyadnaa rasuula ergamaa rabbii ni agarree sallallahu alaihi wasallam ma'a ashaabi sahaboota isaatii wajjin ka waahid minhum akka tokkoo isaanii ti agarreeya akkuma tokkoo sahaboota cinqate san akkuma tokkoo warra rakkatee san akkas ta'e argameeya. Akkamitti yu'aani isa mudate mimmaa yu'aanuna wauma isaan mudatee isaas mudatee yu'aani isa mudate nabi mimmaa yu'aanuna waan isaan mudatee isa mudatee rakkoo fi beelaa fi dhabaa fi cinqiin ummata mudatte san isaas mudatte jechuudha. Ka mootiidha. Wayata'allamu ni laalata. Mimmaa yata'allamuuna waan isaan laalatan irraa laalata. Wayaltamisu ni barbaada ayya shee'in maaltuutu yakuunu tahaa sababan sababa fi ishbaa'ihim isaan quubsuu keessatti min aljuu beela kanarraa isaan quubsuu maaltu sababa tahaa jee sababa san barbaadaa yaa sababa jara kanatti quubsu barbaada. Wa is'aadihim maaltu isaan gammachiisa min alhuzni hiraara kanarraa maaltu isaan gammachiisa jee sababa barbaada sababa. Faragma jumuuci ilmuslimiina faragma kanuma juuci ilmuslimiina muslimtoonni beelawan fil khandaq gaafa khandaqa qotan san beelawan khandaqa gizee qotan madiinaa jidduu hallayyaa takkan baqeessine fardoon baqeessine gaafas beelawan waan nyaatan dhabanii beelawan nabiin boolla san gizee qotu garaa beela keessa dhakaa lama garatti hidhatee qota. Beeki dhakaa la gizee gara hidhatte xiqqoo waan akka rushiin garaa keessa jirtu si fakkaatti. Dhakaa kana gizee gara maxxansitee itti guduunfite akka waan garaa kee kana keessa rushii waa jiru si fakkaata. Beelti xiqqoo sirra wayyaati. Innaa beela keessa jechuudha. Ni beela gaafa muslimtoonni kandaqa qotan beelawan san wa za'ama qillatal maal kanuma hanqinni nyaataa jiru alladhii a'addahu nyaata qopheesse Jaabir ibn Abdallaahi qopheesse san kanuma hanqinni nyaataa jiru illaa immoo anna rasuulillaahi ergama rabbi lam ya'kul hin nyaanne arra nyaatana hanqina nyaataa jira jee kophaa isaa hin nyaanne yaa duuna ishraaki sahaa ashaabihi ma'ahu ka sahaabota isaa osoo hojii hin sharraksiisin osoo sahaabota isaa if hojii hin sharraksiisin hin nyaannee hanqina nyaataa jira jee kophaa hin nyaannee. Jaabir nyaatan goone guyyaa san Jaabir bar jee je'eetuma boolla tana osoo itti shirja'u nabiyyii arke garaa nabiyyiidhaa ka dhukkeen asin xuyxe ka dhakaa garatti hidhate kana arkee bar ah beelarraa. Deemee bar jaartii isaatiin bar nyaata qopheessi jeenii bar. Aboo nama natti hin yaamin, nyaanni danfee hangi kanaa, biddeenni hanga kanaati. Namuma xiqqoo takka fidii koon nabiyyuma rabbii bichaa. Inni dhaqee nabii yaameemi, nabiin jara kaan afeere koottaa jee. Har'a hanga xiqqaa san anumaan nyaata. Akkasiimi? Ekaa bar VIP jedhanii nyaachiseetuma isaa achiin baaftee jaartiin Jaabir ni rifatte nama dila san gizee agarte. Rifattee nama 300 ol. Danfisiidhaa Danfisii gizee irraa naqan achuma ta'a. Okkoteen hin irrattu. Biddeenni ni buusti, qooshaan achuma teessi. Hin irrattu qooshaan. Buust buust qooshaan dhumuu didde. Danfii irraa naqa. Gareen tun nyaattee kutti, garee biroo nyaata, gareen tun nyaattee kutti, garee biroo nyaata. Nama 300 ol nyaatanii danfaa fi biddeenni akkasumatti ta'a. Qooshaan akkasumatti teessa. Gartee wanni nabiin qaburraa mu'jizaa isaatirra. Laakiin immoo hanqina qaba jee wanni hin jenne. Faragama kanuma juu'il muslimiina islaamni beelawe fi khandaqi hogguu khandaqa qotan beelawan. Waragama kanuma qillata xaami hanqinni nyaataa jiru allazii addahu nyaata nagarree qopheessan Jaabir ibn Abdullah waa xiqqoo waa xiqqaa miti. Nyaanni isa waa xiqqoo bara. Nyaanni Jaabir qopheesse san kanuma hanqina qabu. Illaa ammoo anna Rasuulullah ergamaan Rabbi lam yaakul hin nyaanne nyaata san duuna ishraakin osoo hin sharraksiisin ashaabahu ma'ahu sahaboota isaa if wajjin sharraksiisin hin nyaanneya. Inumaa naadaa ni lallabe fi ashaabii sahaboota isaa lallabee qaa'ilan jee, yaa ahla khandaq, yaa warra khandaqaa, yaa warra boolla qotu jiru, yaa nam tokko nabilaaya, yaa warra boolla qotu jiru, inna jaabiran jaabir qad sana'a su'uraa, qad sana'e su'uraa, afeerraa isinii godhee, afeerraa godhee, mee afeerraadha nyaanni kun, afeerra isinii godhee, koottaa koottaa jeeban. Fahayya hallaa bikum, koottaa koottaa, fahayya haya, fahayya haya jechuudha, haya hallaa bikum, koottaa cufti keessa tokko nafina je'ee wali garagalchee yaala. Hogguu dhufa nyaata moo nyaan danfii irraa naqan, okkoteen achuma teesse. Biddeenni qooshaan irraa buusan, biddeenni irraa buusan ni dharbiyan, danfatti naqan, gareen tun nyaatti, gareen tun nyaatti, maaddaan tun nyaatti, maadda maaddaadhaan. Namni dillisa nyaatee gizee achii ka'e okkoteen achuma teessi, danfinis biddeennis achuma ta'a jechuudha. Akkana wajji nyaata saabota akkana wajji sharraka jechuudha. Xiqqoollee sana xiqquma sanii yaameen ni laala. Garuu immoo kamaa najiduu akkasuma ni agarra nabi yushaariku isaa sharraku asaabo saabota isaa fi azmaatihim rakkoolee isaaniitis itti sharraka. Wa masaa'ibahum balaa isaani buutees wajji sharraka. Mushaarikatan fa'aaliyya fa'aalata wajji sharrakuu hujiidhaa bitabshiirihim isaan gammachisuudhaan, taaratan bisawaabi taraa takka sawaabaan isaan gammachiisuudhaan, balaa tanaa fi musiibaa tana sawaaba irra qabdan jee, wa ni'imallaahi fil aakhira godhii nagarree aakhiratti rabbii isaanii godhe saniin isaan gammachiisa, wa bihalli mashaakilihim furmaata godhaa, rakkoo isaanii tana furmaata godhaa, hallan furmaata amaliyyan hujiidhaa, taaratan ukhraa taraa lammadaa. Fahaa huwa kunoo zaa kuno yubashiru ni gammachiisa Abdallah ibnu Jahshi ni gammachiisa indamaa shakaa lahu hoggudhatti himate, Abdallah ibnu Jahshi hogguutti himate, anna Abaa Sufyaan abbaan Sufyaan qad akhasa daarahum fi Makka mooraa isaanii ta Makka jirtu ba'ada hijratii eega godaanee booda, eda warra Abdallah ibn Jahshii faan eega godaanan san mooraa isaanii ta Makka keessa jirtu eega isaan irraa godaanan, mooraa teenya Abu Jahal Abu Sufyaanii fudhatee je'ee itti himate, nabi himate. Wabaa'aha inumaa nu gurguree mooraa teenya. Abbaan Sufyaan mooraa teenya ta nuti keessaa godaanne fuudheeti gurguree je'ee itti himate. Faqaala lahu je'een nabiin. Alaa tardaa hin jaalattu yaa Abdallah hin jaalattu an yu'xiika Allaahu Rabbi sii kannu bihaa bakka isii san bakka mooraa teessan ta abbaa Sufyaan fudhatee san bakka isii san bey khayran minhaa fil janna ta san caaltu jannata keessa Rabbi akka sii kannu hin feetu? Qaala balaa niin fadha ee. Qaala fadhaalika laka arkadhu kadhu anaaf si qabeya arkadhu jeen. Akkana sahaboota isaa gammachiisa. Khayrii fuuldura isaan jirtu waan Rabbiin isaanii qopheesse hin jiru badhaasa isaan qaban cufa akhiratti gammachiisa. Musiibaa asii tana irratti immoo isaan jajjabeessa. Haalli kun ni dabra. Howaa yeroon fidde ni kuta yeroo hojii kuta sawaaba akkanaa irratti arkattan fuuldura keessanis jannata qananii akkanaa qabdan jaan. Gartee? Hawaasa kana ni hoggana jechuudha. Sirritti hoggana hawaasa kana. Wayaatii sahabiyyun aakhar sahabicha biroo dhufa qad usiiba kadhawame fi Uhudi fi ahdi Rasuulillaahi zamana ergamaa Rabbiitti kadhawame itti dhufee fi simaarin ibtaa'ahaa ويأتي ni dhufa sahaabiyyi biroo dhufa qad usiiba kan agare tuqame musiibaan irra buute balaan fi aadi rasuulillaahi zaman ergamaa rabbii ka musiibaan itti buute balaan itti buute fi simaariin ibta'ahaa hin agarre oomisha tokko ka bitatee namarraa ka liqiidhaan bitatee hogguu oomisha kana bitate fakasura deynuhu liqiin namaa itti irra heddummaatte. Akkanaa itti dhufa ammas oomisha ka liqiidhaan bitatee ka liqiin namaa irraan qaarte kanaa itti dhufeeya. Fayaquulu ni ja'a li ashaabi sahaabota isaatiin tasaddaquu alee aboo irra sadaqadhaa mee liqiin namaa irraan qaarte gurbaa kana fidaa fidaa irraa kafallaa irra sadaqadhaa ati hangana baasi ati hangana baasi jee akkasiin nabiin. Hawaasummaadha wanni kun garteeme wajji jireenya. Tasaddaqu alee. Fatasaddaqa annaasu alee akkasii namni irra sadaqate. Falam yablugu zaalika. Hin geenye duuba. Wani namni wali qabeef irra sadaqate kun hin geenye wafaa'a deynihi liqii isarra jirtu san galchuu hin geenyeya. Nabiin namarraa wali guureemi. Wani nabii wali guure kuni liqii namtichaa san irraa kafaluu hin geenyeya hin geenye. Faqaala rasuulillah yoggusa ergamaa rabbii je'ee lighurumaa'ihi warra liqii isarra qabu saniin warra gurbaa kanarra liqii qabu saniin akki je'e khuzuu maa wajattum aboo waan arkattan irraa fudhaa gurbaa kana hanga isinii fide irraa fudhaaya. Walaysa lakum illaa zaalika hangasuma malee waan biroo irratti hin qabdanii dhiisaa fi kaan dhiisaaf maali nama ajjeesuu feetanii kam goota nama hanga namarraa guurratee fide san fudhaa taan immoo dhiisaaf gartee Laalamma namticha kana cufa dhiisiif hin jenne akkasimi hanga danda'u namarraa guuree fi geessiif jee akkasimi wanni kun liqii wayii cufa namticha liqii irra qabu saniinis maal jeen aboo waan inni qabu irraa fudhadhu kaan keetii miti farraa dhiisi jeen walaysa ee lakum isiin keessanii miti illaa zaalika hanga san malee. Khalaas dhiisi. Dhiisi obboleessa keetii dhiisiif. Gartee akka hawaasa hogganu gartee sheekummaa jechuun waa imaama taatee bichaa nama salaachisuu miti. Namni gari imaamummaa sanuun guutu. Laalama waa meeqa dalagee ma hawaasaa miti. Rakkoo hawaasaa balaa musiibaa kaan liqiidhaan balaan simti akkana kaan immoo zamana abaarta akkasimi. Amma isin galu jira waan adda addaa kan nabiin hirmaatee dalagu jiru. Hoggansa jechuun akkana jechuudha. Imaama jechuun akkana jechuudha. Asuma teessee alfaatiha aamiin jettee kophee ta'e fudhattee kutteetu zuuriin gizee gee dhuftee salaachisteetu ijoollee gandaatu maqaan beektu sheekha akkam sheekha ijoollee gandaatu maqaan beektu hawaasa eenyu ganda jiraa hin beektu akkami hawaasa kana hogganta hawaasa hogganuu danda'u fuudha qaba hawaasni kun aruuza qaba akkasiimi Afooshe qaba akkasimi gammachuu qaba aruuza qaba akkasimi musiibaan rabbu hawaasa kana rakkoo qaba ni kasaara liqii irraan qaara akkasi malee kana cufa keessa ati hogganuu qaba. Yoo ati hin hogganne bar nama hogganu jira bar nama hogganu jira ribaadhaan wal dhala nyaachisee maallaqa tokko jira qoy izaa an yoo ገንዘብ አለ ተቀማጭ እንደዚህ ትከፍላላችሁ በኋላ jee ni kafalta jee ribaa nyaachisu ni kafalta jee wal dhala nyaachisu. Ati da'asuma kee qabattee seentaami. Dhiira hoggontu jira, dhiira haraamiin hoggontu. Ati maqaa keessa hin beekanu, salaamu alaikum siin jaanuu gizee karaa deemtu islaamummaan maaliif akkas taa'o? Isin galu jira waliin jootu. Ee, akkas ta'uu hin qabu. Ati hogganu deemi kabiroo hoggane ribaa fi wal dhalaa fi maarree fi jinniin hogganan gaa. Hogganan si harkaa fudhatan. Ati salaatuma tokkichaa qabda. Salaata sanuu ka sahwii heddummaatu. Faqad kaana Rasuulullah, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, ni'ma saaxib, irra caalaa saahibaatiyaa.